Maqaa Waaqayyo Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutti guyyaa har'aa dubbii kee dhaga'uudhaaf carraa kana waan nu laatteef galanni siif haa ta'u. Amma immoo iddoo kanatti dubbii nuyi hirmaachuudhaaf qophoofne kana waa'ee guddachuu, waa'ee of gad of deebisuu, fuula Waaqayyo duratti harka Waaqayyo jalatti gad of deebisuu akka nu barsiistu, kanaanis akka nu guddistu moosii kadhannaa. Yaa Waaqayyo amma carraa kanaan warra karaa Zoom magaalaa Minneapolis irraa hirmaatan, karaa Facebookis immoo guutummaa addunyaarraa televezyiiniidhaanis hirmaatan hunduma isaanii simachuun barbaada. Yaa Waaqayyo yeroo kana ergaa darbuu hojii hojjetamu hundumaa irratti ati ulfina kee mul'isi. Anas garbicha kee na gargaari maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Waaqayyoon baay'ee galateeffannaa. Egaa dubbii Waaqayyoo amma nuuf kenne kana toopikiin waa'ee gad of deebisuuti. Gad of deebisuu irratti Kiristoos Iyyasuus fakkeenya isa guddaadha. Kiristoos Iyyasuus fakkeenya isa guddaa ta'uu isaa immoo kan nuyi arginu macaafa Phaawulos gara warra Fiiliphisiyuusitti barreesse boqonnaa 2 lakkoofsa 5 kaasee isa jiruun dubbisuu barbaada. Isarraa pirinsipilii gurguddaa 3 fudhanneetu pirinsipilii gurguddaa 3 kanaan immoo yeroo jireenyi namaa hoogganamu gara maalitti adeemaa isa jedhu walii wajjiniin ilaalla. Pirinsipil jechuun sirna barnoota etiksii keessatti sarara adeemsa yookiin immoo sarara imala ilmoon namaa keessa fiigu jechuudha. Ethics inni jedhu yookiin immoo ethical life inni jedhamu sarara ilmoon namaa keessa fiigudha. Sarara sana keessaa yoo ba'e jireenyi isaa akka karooraaf karaa Waaqayyoo irraa exit godhetti waan ilaalamuu fi milkaa'uu yookiin immoo galma itti galuudhaaf imalu sana bira ga'uu dadhaba jechuudha yookiin immoo hanqata jechuudha. Sababii kanaatii fi jireenya keenya keessatti kan nuyi arginuuf kan nuyi ilaallu akka dubbii Waaqayyoo nu barsiisutti sarara Waaqayyoo nu sarare, karaa Waaqayyoo nu baase, karoora Waaqayyoo nu diriirse sana keessa fiiguun baay'ee barbaachisaadha. Karoorri sun maalinni isa jedhu pirinsipilii yookiin immoo utubaa karoora sanaa 3 iddoo kanarraa ilaalla. Amma gaa barumsi kun maaliif nu barbaachisa laata? Ergaan kun maaliif nu barbaachisa laata jettanii warra ilaaltanii fi galma keenya bira ga'uudhaaf nu barbaachisa. Namoonni baay'een galma isaanii bira ituu hin ga'in hanqatu. Waaqayyo galma keenyaan nu ga'uu barbaada. Destinationii qaba Waaqayyo. Galmatti nu ga'uudhaaf manaa nu baase qaba. Karaarra jirrana. We are on our way to destination. We are on our way to destiny. Destiniin keenya holistic destiny dha. Namoonni destiny gar-tokkee qabaachuu yaaluun dogoggora. Holistic destiny dha. Destiniin keenya immoo destiny gabaabduu miti. Destiny ji'a 2 bira geenyu miti. Waggaa 2 bira geenyu miti. Destiny Kiristoos Iyyasuus wajjiniin itti adeemnu. Addunyaa kanarra hamma jiraannuttis addunyaa kana garasittis namoota destiniitti adeemaa jirrudha nuyi. Karooratti adeemaan, mul'atatti adeemaa, galmatti adeemaa namoota jirru waan ta'eef galma kana bira ga'uudhaaf wanti nu barbaachisu pirinsiploota kana ergaa dubbii Waaqayyo nutti agarsiise isa kanaan adeemudha. Torban darbe kana keessa Waaqayyo macaafa seera keessa deebii keessaa kutaa tokko na barsiisa ture. Seera keessa deebii keessaa kutaa pirinsipilii ijoo dubbii 2 qabdu tokko kan inni na barsiisu waa'ee mishigii keessa galuu, waa'ee mishigii na barsiisa ture. Waa'ee mishigii Waaqayyo keessa galuu principle 2020 jedhee tanan qabadhee ture. Principle 2020 kana eessarraan argee macaafa seera keessa deebii boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irratti argeeni ekkoo wayii qaba. Isinis jeeqaa jira laata? Namoonni miyuutii akka godhan itti nuu himaa maaloo? Nama eebbaa jedhamu miyuutii gochuun dadhabe. Eebbaa please miyuutii of godhe. Annaaf eebbaan please.
Namni aannaaf eebbaa jedhamtan mute of godhaa please. Kana waan godheera anasi godhuu yaaleera. Okay. Amma gaariidhaan natti fakkaata. Okay, very good. Principle 2020 jedheen qabadhe kana kan bara 2020 amma keessa jirruu fi seera keessa deebii boqonnaa 20 lakkoofsa 20 irratti Museen yeroo dubbatu dubbii cimaa tokko ilaalla achirratti waa'ee gadi jechuu humility yookiin immoo gad of qabuun maaliif barbaachisa namoota jedhaniif. Mukeetii warra ija isaanii akka hin nyaatamne ati beektu duwwaa achi kaasuu hin dandeessaa warra akkasii immoo hamma mandara si wajjiniin wal loluu kuffiftutti hamma sun kufaniitti hojii masaraadhaaf barbaaddu akka ittiin ijaarrattuedha. Afaan Ingiliffaasaarraa akka gaariitti lafa nuuf kaa'a. Afaanni Amaaraasaas akkuma gaariitti nuu hiike ifa godhe. Afaan Ingiliffaasaa dubbifachuu dandeessu Principle 2020 Deuteronomy chapter 20 verse 20 afaan Amaariffaasaarraa akka jedha ለመብልም የማይሆኑትን የማታውቃቸውን ዛፎች ታጠፋቸዋለህ እስክታሸንፋትም ድረስ በምትዋጋ ከተማ ላይ ምሽግ ትመሽጋለህ ይላል። እስክታሸንፋትም ድረስ ምሽግ ትመሽጋለህ ይላል። ከነቲ ኦልባቱ ምሽጊ ኬሳ ከነቲ ቦቁኬ ኦልቀበቱ ኤርገ መጋላን ሲሞር ማጅርቱ ሱን ኩፍቴ ቦዴዳ መጋላ ሰናቱን ኩፍፈቲን ሲስተሚ ሲሞር ማጅሩ መጋላ ጀቹኒ ሲቲ ጀቹን ሲስተሚዳ akkati gara fuula duraatti hin tarkaanfanne akkati gara fuula duraatti hin fiigne akkati gara fuula duraatti hin ceene kan si mormu nama leexaa nama dhuunfaa tokko miti kan si mormu rakkina leexaa tokko miti rakkina torban kanaa rakkina ji'a kanaa miti kan si mormu kristiyaanota ijoollee waaqayyoo warra destinii qabaniin kan mormu sistamiidha. City ni jedhu police akkuma Minneapolis police in Jerusalem city. It is a system, social system, political system, environmental system, health system, financial system, in sociological system, racial system, family system, spiritual system. Systemonni kunundumtu waltatani kana dibda. Kana penetrate gootetu cheet. Systemin kuni hinkufa. Si fulduratti hinkufa ati immoo irra hin deemta hin cheeta. karaa baafatta karaa karoorfatta karaarra adeemta hamma sun siif ta'utti garuudha. Principaliin waaqayyo siif kenne maanni mishigiidha. Of bokoksuudhaan of qabuudhaan of jajuudhaan of himuudhaan of dhaadachuudhaan of itti hirkachuudhaan of mul'isuudhaan hin dandeessu. Hamma magaalaan sun kufutti da'ootti galiidha. Hamma magaalaan sun mo'amutti dhokannaa keetti gadi achi keessatti galiidha. Humility. Sun Tzu kan jedhamu the Chinese war philosophy kan baroota dheeraa dura waa'ee waraana biyya China barreesse kitaaba isaa gaafan dubbisu maal jedha diikee akka ati waan dadhabaa taatee duwwaa miti akka ati waan mo'amtee abdii kutatteetti akka inni si ilaalu godheedha. Akka ati hin jirreetti non-existent hamma diinni keessi irraanfatutti yaaliidha. Kana booddee capacity kee dhoksaatti ijaariidha. Humna kee ijaariidha. Kana booddee the greatest source of victory is what we call a surprise attack jedha. Surprise attack gootaadha. You will surprise your enemy and you will surprise your friends. That is what humility is. Jesus Christos ilmi waaqayyo kanaaf dallaasaatti dhaqe dhalate. He was surprising his enemy and fulfilling the plan of God. Good. Principle 2020 keessa waan jiruufi Minneapolis dargaggoonni qorannaa sirriirra jirtu jechuudhumaafan jedhee akka Principle 2020 tti waan fudhe keessa Deuteronomy 2020 dha. Waan sin barbaachisne muka sin barbaachisne ba'aa sin barbaachisne murii gatii
hamma diinni fuuldura kee jiru kufuutti immoo da'ootti galii gad of deebisii dhokadhu achi keessatti kadhadhu of ijaarii beekumsa kee ijaarii humna kee ijaarii qabeenya kee ijaarii mul'ata kee ijaarii nyaata kee ijaarii qaama kee ijaarii hafuura kee ijaarii sammuu kee ijaarii miira kee ijaarii akka waaqayyo si dhidhiibu akka waaqayyo sirraa muru akka waaqayyo si ijaaru akka waaqayyo si qirixu akka waaqayyo si dibu akka waaqayyo si bilcheessuuf achi keessa jiraadhuedha. Kana booddeedha sistamiin fuuldura kee jiru hin kufaa sistamii sana irratti immoo ati sistamii waaqayyo ijaarteetu irra jiraattaedha. Waa'ee irra jiraachuun immoo inni toopikii kan biraadha barumsa kan biraatti irratti deebina. Ammaaf garuu Filiphisius boqonnaa 2 irraa principle 3 fudhanna. Principle number 1. Filiphisius 2 lakkoofsa 5 kaasee akkas jedha. Yaada garaa Kiristoos qabaachaa ture sana qabaadhaadha. Amma gaa maal nutti agarsiisuu isaati principle of humility gad of qabuun eessarraa waraabama yaada Kiristoos eenyummaa Kiristoos amala Kiristoos irraa waraabama. The greatest model, the greatest example of humility that has ever lived is Christ Jesus, because he came from the highest point and went to the lowest point, from heaven to hell. Kana giddu deeme from heaven to hell deeme, from the highest point to the lowest point kan gadi bu'e missionii waaqayyo galmaan ga'uudhaaf Iyesuus Kiristoos. So we don't have any better example than Jesus Christ when it comes to humility. Baay'ee gaarii. Erga akkas ta'e egaa firoota koo yaada garaa Kiristoos sana qabaadhaa jedha. Maa inni yaadi garaa Kiristoos sun? What are the principles of humility for Christ? Principle number 1. Verse 6 and 7. Akkas jedha. Ulfina waaqummaa isa abbaasaa wajjin wal isa qixxeessu wanta qabatanii itti hafanitti hin lakkoofne. Inni ulfina sana gadhiise akka waan tokkotti hin gallee of godhe. Principle number 1 gadhiisuudha. Gadhiisu. Waan qaban bifa waaqummaa gadhiisu. Falmii morkii gadhiisu. Ulfina ofii gadhiisu. Dhiisu inni jedhamu isa jalqabaati. Dhiisu detachment. Detaching from the old glory. Detach of gochuu. Isa waan qabanitti. Amma inni bifa waaqummaatiin utuma jiru qaba ture bifa waaqummaa. Divinity jechuudha. Ulfina waaqummaa isa abbaasaa wajjiniin wal isa qaxxeessu. Ulfina waaqummaa divine glory isa jedhamu. Waan qabatanii itti hafanitti hin lakkoofne inni ulfina sana gadhiisee akka waan tokkotti hin galleetti lakkaa'edha. Gadhiisee jechuun to what extent gadhiisa? To what extent gadhiisa? Isa jedhu gaaffiin keenya. Hamma isa kamitti gadhiisa? Totally gadhiisa. 100% gadhiisa. Kana booddee lakkoofsa 7 irratti inni ulfina sana gadhiisee akka waan tokkotti hin galleetti lakkaa'e jechuun nothing isa jedhudha. Nihilo jedha afaan Laatinii. Nihilo jechuun nihilism jechuun complete nothingness jechuudha. Akka waan tokkotti hin galleetti, akka waan tokkotti hin lakkaa'amnetti. Complete nothingness. Not 99%, not 89%, but 100% completely dhiiseedha. Point number 2, principle number 2. Erga isa dhiisee booddee bifa waaqummaa erga dhiisee, ulfina waaqummaa erga dhiisee, walqixxummaa waaqummaa erga dhiisee maalitti dhufere? Principle number 2, principle gabrummaa yookiin immoo hojjettummaa. Maal jedhaa lakkoofsuma 7 irratti bifa garbummaa
hin fudhate fakkaatti namummaatiinis hin dhalate waan hundumaanis nama ta'ee argame jedha. Bifa garbummaa inni jedhu kun hiikaa lama qaba. Hiikaan isaa inni tokko bifa gabrummaa jechuun hiikaan isaa inni tokko bifa hojiitti of galchuu jechuudha. Bifa hojii servanthood, to serve. Mishiiniin isaa waan tokkittiidha. Yeroo dhuma dhufee declare godhu Yesuus Kiristoos waa'ee mataa isaatii akkas jedhe. Ani tajaajilamuudhaaf hin dhufne, tajaajiluudhaaf hin dhufe malee. I did not come to be served, but to serve. Amma gaa Kiristiyaanonni keessumaa warri dhaggeeffatan as Zoomii keessa warri jirtanis haa ta'u, Facebook irra warri jirtanis haa ta'u, televizyiniidhaan warri dhaggeeffatan, Kiristiyaanummaan in Christianity principleen inni guddaan tokko maalinni we Christians are called and sent and commissioned and appointed and ordained to serve. Hojjettoota nuyi. Garboota tajaajiltoota nuyi. Jaarsi hin jiru, jaartiin hin jirtu, doktariin hin jiru, profeesariin hin jiru, beekaan hin jiru, waldhaalaan hin jiru, guddaan hin jiru, xinnaan hin jiru. Waldaan kiristiyaanaa miseensa 700 haa qabaattu, 500 haa qabaattu, nama 7 haa qabaattu. Hundumti keenya hojiidhaaf waamamne. Inni tokko hojjechuudhaaf, inni kaan taa'ee waaqeffachuudhaaf kan waamame hin jiru. Hundumti keenya hojii qabna. Kanaaf hojii waan qabnuu fi waldaan kiristiyaanaa hojii sanaaf dammaquutu irra jira. The Church of Jesus Christ has to wake up. Abbaan koos hin hojjetaa, anis nan hojjedha jedhe. Yesuus Kiristoos maaliif dhufe? Tajaajiluudhaaf dhufe. Hojjechuudhaaf dhufe. Hiyyeessa ol qabuudhaaf, waldhaalaa barsiisuudhaaf, isa beela'e nyaachisuudhaaf, isa dheebote obaasuudhaaf, isatti qorrettu bisuudhaaf, isa waldhaale barsiisuudhaaf, isa seexana qaburraa seexana baasuudhaaf, isa karaa hin beeknerraa karaatti agarsiisuudhaaf, isa mana hin qabneef mana ijaaruudhaaf, hojiidhaaf dhufe Yesuus Kiristoos. Hojjechuudhaaf dhufe. Gad of deebisuu jechuun bifa Kiristoos qabaachuu jechuun hojjechuu jechuudha. Principle number 3 asirraa maal ilaallaa? Hojiin kun immoo to what extent inni jedhu principle isa sadaffaati. Inni gad of deebise. Inni gad of deebise. Hamma maalitti? Hamma du'utti. Hamma fannifamee du'utti iyyuu abboomamaa ta'edha. This is the highest level of humility is sacrificial ministry or martyrdom isa jennudha. Wareegamu. Lubbuu ofii dabarsanii waan itti amanan tokkoof, dhugaatti amanan tokkoof, kaayyoo itti amanan tokkoof, ergama itti amanan tokkoof dabarsanii of kennuuni maalinni it is the highest level of humility. Abrahaamin gaafa ilma argatu of tuulamoo na dhiisamoo na duukaa adeemaa gaafa test godhu Waaqayyo. Ilma kee wareega godhi naa dhiyeessi gaara Mooriyaa irratti ittiin jedhe. Wareegama. Tikee inni dhugaaniidha. Garbichi inni dhugaan, hojjetaan inni dhugaan saba isaatiif isa dabarsee of kennudha. Hoolota isaatiif isa dabarsee of kennudha. Abbaa dhugaan ijoollee isaatiif dabarsee of kenna. Abbaa manaa dhugaan haadha warraa isaatiif dabarsee of kenna. Tajaajilaa dhugaan amantoota isaatiif dabarsee of kenna. Kiristiyaanni dhugaan obboleessa isaatiif dabarsee of kenna malee obboleessa isaa dabarsee hin kennu. Kiristiyaanonni baay'een bara kana obboleessa isaanii dabarsanii kennu. Gad of deebisuu jechuun humility jechuun dubbachuu miti gochuudha malee. Ilmi Waaqayyoo inni jireenya harkatti baatu jireenya isaa dabarsee Phiilaaxoos fa'itti kenne. Ilmi Waaqayyoo inni waraana Waaqaaf lafaa ajaju, the commander in chief of heavenly host, surrendered to a regional governor of the Roman Empire. Jesus Christos, he was the commander in chief of heavenly hosts. Waraanni isaa Phiilaaxoosin miti, empire Roomaa miti. Yuunivarsii kana quba tokkoon galagalchuu inni danda'u harka nama bor du'ee raammoo ta'utti dabarsee of kenne. Harka nama du'ee bor raammoo ta'utti dabarsee of kenne.
Isa kana ergaa Waaqayyo karaa wangeela kana dubbatu. Ergaa Waaqayyo karaa wangeela kana dubbatu gaa ergaa Waaqayyo karaa wangeela kana nuu fide principle sadi. Principle number 1 dhiisuu. Principle number 2 tajaajilu. Principle number 3 waan amananiif guutummaatti of wareeguudhaaf of qopheessu. Bareeda. Principloota kana sadan jireenya Kiristoos irraa erga argine amma gaa gad of deebisuu eenyu fa irraa barra macaafa qulqulluu irraa kan jedhu fakkeenya tokko isinitti meen gara xumuraatti fida. Utubaan barsiisa kootii har'aa garuu number 1 eenyummaan Kiristoos, the identity, the persona of Jesus Christ. Eenyummaan Kiristoos, amalli Kiristoos, garaan Kiristoos, seenaan Kiristoos, amalli Kiristoos, muuxannoon Kiristoos, mul'achuun Kiristoos addunyaa kana irratti fakkeenya gad of deebisuu isa angafaaf isa guddicha. Amma kana irratti dhaabbanne gaafa ilaallu Kiristoos maal godhe? Isa waaqarraa hin dhiise. Isa teessoo waaqarraa hin dhiise. Isa lafarraa kan ammoo maal godhe? Bifa namummaa uffate. Namummaa jechuun Yesuusiif tajaajilummaa jechuudha. Nama kan nama godhu tajaajila inni obbolaa isaatiif ollaa isaa irratti raawwatudha. Namummaa jechuun bifa namummaa qabaate, bifa gabrummaa qabaate jechuun isa kana. Garbicha. Nuyi garboota Waaqayyoo, garboota mana Waaqayyoo, garboota saba Waaqayyoo, garboota tajaajila Waaqayyooti. Garbummaa kana erga qabanne immoo hamma maalitti deemna? Hamma du'aatti, hamma wareegamaatti, hamma dhuma bara jireenya keenyaatti, gara booddee hamma ilaaluu hin dandeenyetti hamma sanaatti deemna jechuudha. Okay. Now, principle sana erga lafa kaa'annee diriirfanne fakkeenya tokko macaafa qulqulluurraa fudhannee ilaalla. Tokkoffaa macaafa Yaaqoob boqonnaa 4 lakkoofsa 10. Macaafa Yaaqoob, the book of James, chapter 4 verse 10. Akkas jedha. Goofticha duratti gad of deebisaa, inni ol isin qabaa jedha. Two phrases. Hima tokko iddoo lamatti kan hiramuu danda'u. Goofticha duratti gad of deebisaa, inni immoo ol isin qabaa. Sentensii kana keessa maal ilaallaa? Ga'een koo maa inni? Ga'een Waaqayyoo immoo maa inni? Jireenya keenya keessatti Waaqayyoon maal kadhannaa? Ol na qabii, ijoollee koo ol qabii, biyya koo ol qabii, saba koo ol qabii, tajaajila koo ol qabii, maatii koo ol qabii, ol na qabii, na gargaarii jennee Waaqayyoo yeroo kadhannu Waaqayyo immoo akkasiin jedha. Ati immoo gad of qabii, ati immoo gad of qabii, ati immoo gad of qabii jedha. Gad of qabii jechuun of tuulummaa kee, of himuu kee, of dhossuu kee, qalbii diddiirrachuu diduu kee, waaqeffannaa diduu kee, namarratti boonuu kee, sobaan dhugaa ba'uu kee, of fakkeessuu kee dhiisiitii bifa garbaa, bifa tajaajilaa uffadhuutii gad of deebisiitii hamma du'aatti dhugaa amante sanaaf immoo adeemi. Yoo akkas gooteedha. Yoo akkas gootee ati gad of deebisi. Goofticha duratti gad of deebisaa. Innoo ol isin qaba. Waa'ee ol qabuu anaaf dhiisiidha. Rakkinni namaa gaa isa kan saatii hin hojjetu, isa kan Waaqayyoo immoo buxubuxuu barbaada keessa gale. Ofii isaatii gad of hin qabu. Harka isaatiin immoo ol of qabuu yaala. Maqaa isaa tolfachuu yaala. Suuraa isaa tolfachuu yaala. Bifa isaa tolfachuu yaala. Akka kanatti of miidhagsee waan hin taane, waan hin jirre of ijaaree gama sanaan of kaa'uu yaala. Dhama'ee hojii 3-4 hojjetee birrii baay'ee tuullatee ol of qabuu yaala. Ol of qabuun ga'ee kee miti. Kan ol si qabu dafqa kee miti. Kan ol si qabu barumsa kee miti. Kan ol si qabu fira kee miti. Kan ol si qabu harka Waaqayyooti. Ol qabaan keenya harka Waaqayyooti. Bar tokko magaalaa Najjootti konfiraansii gochuudhaaf an deeman ture. Magaalaa Najjoo warri hin beekne
Najjoo jechuun addunyaa keessa magaalaa lammaffaadha miidhagummaadhaan Naqamteetti aane. Magaalaa Najjoo gaafa geenyu magaalaa Najjootti dubbiin Waaqayyoo achitti maalanitti masaba kana yeroo gidiraati, yeroo rakkinaati, yeroo dhibeeti, yeroo yaaddooti, yeroo sodaati. Yeroo kana keessatti yaaddoof dhibee rakkina kana keessa utuu jiru yaadi Waaqayyoo rakkinni Waaqayyoo sabni Waaqayyoo rakkina kana keessa utuu jiru maalanitti mayaa Waaqayyoo saba kanatti dhiifama. Baay'ee gaarii. Maalanitti masaba kanatti erga ati naaf kennitu maalinni dhaamsa ati naaf kennitu maalinni saba kanaafi jedheen fuulda Waaqayyoo duratti tun kadhataa adeemu Waaqayyoo akkasinaan jedhe ani ol qabaadha maqaan koo jedhiititti naa lallabi naan jedhe. Maqaan koo ol qabaadha jedhiititti naa lallabi. Waaqni keenya ol qabaa keenya. Maqaan Waaqa keenyaa ol qabaadha. Ol si qaba. Ol si qaba. Harki isaa dheeraadha. Yoosef isa gad of deebisee mataa haddatee yuunifoormii mana hidhaa uffatee sobaan darbatamee golee mana hidhaa keessatti warri daabboo gurguranii fi warri daadhii buusanillee isa irraanfatan fagoo isa jiru sana harki Waaqayyoo fagoodha achii fuudheetu fiixee biyya Gibxi irra kaa'a. Harki Waaqayyoo fagoodha. Harki Waaqayyoo dheeraadha. Obboloonni kee firoonni kee namoota ati beektu si darbanii fagoo ga'aniiru. Dinagdeedhaan, beekumaan, soorumaan, beekamtiidhaan, guddinaan, qaamaan, maatiidhaan fagoo ga'aniiru. Ati immoo fiixee dudduuba sana jirta. Yaadda'in waan sirraa barbaadamu pirinsipilii Waaqayyoo siif kenneen adeemi malee harki Waaqayyoo dheeraadha. Maal kan godhudha? Warra dudduubaa dura godha. Warra duraa immoo dudduuba godha Waaqayyo. Hin danda'a. Argineerraa gurguddoota addunyaa kana akkaataan ni achirraa waan hin mul'anne tokkoon fuudhee biyyootti gaddabalu. Warra eessayyuu kanatti gala warra hin jirre daaraarraa yeroo inni fuudhee kaa'u ija keenyaan argineerra. Waaqni keenyaa guddisaadha. Waaqni keenyaa ol qabaadha. Harki hin mul'anne addunyaa kana garuu oliif gadi godhu jira. Harki Waaqayyoo kan jedhamu. Oliif gadi godha. Isa kanaaf pirinsipilii nuyi Yaaqoob boqonnaa 4:10 irraa arginu ati ga'ee kee taphadhu. Don't worry about God's role. About God's role. Just ga'ee kee taphadhu. Ga'ee kee yeroo taphattu Waaqayyoo inni immoo ga'ee mataa isaatii taphata. See tokko tokko iddoo ittiin guddanneef iddoo nu malletti galuudhaaf yeroo yaallu yeroo dhiibnu Waaqayyo balbala cufee beekaa kan inni alatti nu qabu gali jedhi jechuusaati. Gali mishigii kee, gali da'oo kee, kun yeroo kee miti, kun iddoo kee miti, kun carraa kee miti. Humble yourself. I will do mine. Yeroo mataa kootittan ol si qabaa. Gaafa Waaqayyo si dhossu ameen jedhi. Gaafa Waaqayyo si mul'isus ameen jedhi. Just jireenya kee fuuldura Waaqayyootti gadi qabi. Kun dubbii koo miti, kun dubbii Waaqayyooti. Maal jedha dubbiin Waaqayyoo asirratti baay'ee na gammachiisa. Goofticha duratti gad of deebisaa. Gad of deebisuun kan keeti. Gossomi foon kee jechuusaati. Soomi. Kadhadhu. Soomi. Kadhadhu. Dhokadhu. Of qopheessi. Of barsiisi. Of hin himin. Hin danda'u jedhe. Hin mul'adhu jedhe. Wal hin dhiibin. Wal hin caccabsin. Taayitaa irratti. Mul'achuu irratti. Waltajjii irratti. Tajaajila irratti. Jaarsummaa irratti. Barootanni waldaa kiristaanaa tokkummaa Oromoo pirezidantii ta'ee geggeessu addunyaa irratti guutummaa addunyaa irratti weerarri vaayirasiin waldoota keenyatti nam'ee ture tokkummaa inni hundumaatu pirezidantii ta'uu barbaada, hundumaatu jaarsa waldaa ta'uu barbaada, hundumaatu hoogganaa waldaa ta'uu barbaada ture barsa. Kanuma irra deemni araarsaa oolla. Jaarsoliidhuma araarsaa oolla. Jaarsoliif luba, jaarsoliif jaarsolii
It was just like pandemic mo wayitti nuti ta'e, virus mo wayitti nuti ta'e. Dhiisi sakkasii gabaa sana keessaa galii. Gali gabaa sana keessaa. Barri jira, yeroon jira, carraan jira, iddoon jira, sadarkaan jira, yeroo waaqayyo jira. Gooftichi akka ol si qabuuf ati immoo isa fuulduratti gadi jedhi jedha. Know your role, know God's role. Fakkeenya lammaffaa. Fakkeenya lammaffaa immoo macaafa seera ba'uu boqonnaa 10 lakkoofsa 3 irratti immoo ilaalla. Exodus chapter 10 verse 3. Macaafa seera ba'uu boqonnaa 10 lakkoofsa 3 kun immoo seenaa Misir irratti kan arginudha. Seenaa Misir keessatti fakkeenya Fara'oon irraa fuudhee dubbii Waaqayyoo dubbatudha. Exodus chapter 10 verse 3. Museeniif Aaroon gara mootichaatti ol galanii Waaqayyo gooftichi inni kan Ibroota ati hamma yoomitti fuula koo duratti gad of deebisuu diddaa? Sabni koo anaaf akka hojjetanii fi gad isaan dhiisiitti jedhe. Hamma yoomitti gad of deebisuu diddaa jedha. Faallaan gad of deebisuu of tuulummaadha. Fara'oon macaafa qulqulluu keessatti fakkeenya maaliiti? Fakkeenya of tuulummaati. A spirit of arrogance. A spirit of defiance. Waaqayyoon ati eenyu jechuudha. Dubbii Waaqayyoo tuffachuu. Ergamoota Waaqayyoo tuffachuu. Defiance. Maalittiin jedhagaa iddoo kanatti? Ati hamma yoomitti fuula koo duratti gad of deebisuu diddaa? Kan jechuun maa jechuudha? Waaqayyo moototarraallee even from the kings maal barbaada? Gad of deebisuu. Ulfinni namaa fuula Waaqayyoo duratti gad of deebisuu keessa jira. Irra deebi'een jedha. Ulfinni namaa fuula Waaqayyoo duratti gad of deebisuu keessa jira. Waaqayyo gaafa jedhamu fuula isaa duratti lafa dha'u. Yesus gaafa jedhamu fuula isaa duratti jilbeenfachuu. Ulfinni namaa fuula Waaqayyoo duratti gad of deebisuu keessa jira. The spirit of Pharaoh is a spirit of defiance. Fuula Waaqayyoo, seera Waaqayyoo, ergaa Waaqayyoo, ergamoota Waaqayyoo dhiibuu, tuffachuu, jibbuu. Spirit of Pharaoh jenna. Afuura Fara'oon. Afuurri Fara'oon kun egaa maal irratti ilaallaa? Tokkoffaa Waaqayyoo irratti finciluudha. Mallattoon afuura Fara'oon mallattoo afur qaba. Inni tokko Waaqayyoo irratti finciluudha. Defiance on God. Waaqayyoo irratti finciluu, Waaqayyoon dhiisuu, Waaqayyoon diduu, Waaqayyoon tuffachuu. Waaqayyoon diduu, Waaqayyoon tuffachuu jechuun Waaqayyoon jibbuu, Waaqayyoof abboomamuu diduu, dubbii Waaqayyoof seera Waaqayyoo caccabsuudhaa fi tuffachuudha. The spirit of Pharaoh, it's example isaa inni jalqabaa defiance, Waaqayyoon tuffachuudha. Inni lammaffaa afuurri Fara'oon namoota warra kaan immoo tuffachuu. Gaafa Waaqayyoon tuffattu maaliin mul'ata? Namoota tuffachuu, namoota hacuucuu, namoota cunqursuu jalqaba. The spirit of Pharaoh is an oppressive spirit. Mootonni namoota cunqursuu kan isaan jalqaban namoota cunqursuu barbaaduu irraa miti. Waaqayyoon tuffachuu jalqabuu irraati. Waaqayyoon tuffachuu jechuuni dubbii Waaqayyoo, wanti Waaqayyo dubbatu, wanti Waaqayyo abboomu, wanti Waaqayyo barsiisu, wanti Waaqayyo karoorsu, wanti Waaqayyo dhaamu kun nan barbaachisu jedhanii seera Waaqayyoo yeroo seera Waaqayyoo caccabsan, the direct replica or the direct implication of defiance of the word of God maal fida? Namoota irratti dhiibbaa fiduu jalqaba. Namni gaafa Waaqayyoon sodaatu namas sodaachuu jalqaba. Namni gaafa Waaqayyoon kabaju namas kabajuu jalqaba. Namni gaafa seera Waaqayyoo kabajuu jalqabu seera biyyaas kabajuu jalqaba. Namni gaafa seera Waaqayyoo tuffatu seera biyyaas tuffachuu jalqaba. So oppressive spirit is a direct replica
or a direct manifestation of divine human defiance. Kanaaf achirraa jalqabaga Fara'oon gaafa Waaqayyo fuulduratti gad of deebisuu didee Waaqayyo Abrahaam kan Isaaq kan Yaaqoob gaafa inni tuffate gaafa inni dhiibe gaafa inni jibbe gaafa inni seera sana cabse asii immoo maal gochuutti ka'e ilmoo namaa cunqursuutti ka'e bossisuutti ka'e hacuucuutti ka'e dhiigsuutti ka'e cuunfuutti ka'e waccisiisuutti ka'e caccabsuutti ka'e diiguutti ka'e saamuutti ka'e dehumanize godheetu slaves godhega. Why? Because he's already defiant on God. Now he is an oppressive spirit. Spirit of Pharaoh bifasasa sadafa. Bifisani sadafani afurri Fara'oon gaafa Waaqayyoon tuffate namas hacuucuutti ka'e sadafa maatii isaatii fi saba mataa isaatii irratti miidhaa fida. Indirectly. Directly saba mataa isaatii caccabsa. Diinota isaa jedhee warra garboota jedhu Israa'eliin ijoollee Yaaqoob erga caccabsee daakee booddee gaafas deebi'u sabni isaa dha'icha 10 dhaaman. Namni biyya Misir inni baadiyyaa jiru, inni Alexandria jiru, inni Cairo jiru, inni eessa jiru, inni eessa jiru. Sababa Fara'ooniin caccabe daakame. Bishaanni Naayil hamma dhiiga ta'utti, fatteef quruphisaan hamma dhaanitti, tisiisaan hamma dhaanitti, hundumaa booddee immoo ilmaan isaanii dha'ichaan hamma dhabanitti gad of deebisuu dadhabuun nama tokko biyya irrattis dha'icha fide jechuudha. Biyya kam irratti? Kan mataa isaa irratti, uummata isaa irratti, saba mataa isaatii irratti dha'icha fide jechuudha. The fourth and the last one, ofii isaa irratti immoo dha'icha fida. Self-destructive dha. Isa kana booddee mootota kan biraa irrattis ilaaluu dandeenya. Nabukadnezar faa, Bilxaasoor faa ilaaluu dandeenya warra kan biraa irrattis. Saa'ol faa irrattis ilaaluu dandeenya. Namni yeroo fuuldura Waaqayyootti gad of deebisuu dadhabu waan afur dhabaga. Tokko Waaqayyo irratti fincilaa, lammaffaa ilmaan namootaa hacuucaa, sadaffaa saba mataa isaatii irratti miidhaadhaa fi gaaga'ama gadhee fidaa, arfaffaa ofii isaatiif immoo dhuma irratti rukutamee dhabameetu destroyed jedhetu bada. This is what we call the spirit of Pharaoh. Defiance on God, oppressive on others, destructive on his own people, and destruction on self. These are the 4 implications of spirit of Pharaoh. Afurri Fara'oon kun egaa jireenya dhuunfaa keenya irratti akka hin dhufneef maal ilaalla? Seera ba'uu boqonnaa 10 lakkoofsa 3 irratti maal jedha? Hamma yoomitti ati na fuulduratti gad of hin deebistu jedha Waaqayyo. Hamma yoomitti? Waaqayyo nu haa gargaaru. Sadaffaa tuqaa lamatu naafe kana booddee nan fixaa. Sadaffaa waa'ee of gad deebisuu kana irratti kan nu ilaallu macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 19, 2 Kings 22:19, macaafa moototaa isa lammaffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 19, akkasumas immoo macaafa seenaa baraa isa lammaffaa 34:27. Mee ishee kan seenaa baraan dubbisa. Ergaa wal fakkaataa qabu macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 34 lakkoofsa 27. Akkas jedha. Inni akkas jedheen garaan kee dubbii ana Waaqayyo keetiin rukutame isa ani iddoo kana irratti saba isa keessa jiraattan irrattis dubbadhee yommuu dhageessee gad of deebiftee uffata kee tarsaaftee ana duratti waan boosseef ani immoo kadhata kee siif dhaga'eera jedha. Gad of deebisuun the biggest sign of humility is repentance. Qalbii diddiirrachuu.
ilmaan namaa jechuun cubbamaadha, dadhabaadha, wallaalaadha, dogoggoraadha. Fuuldura Waaqayyootti kana keessatti Waaqayyo maal nu barsiisa gaa? Waa'ee qalbii diddiirrannaa, repentance. Qalbii ofii jijjiirrachuu. Fuuldura Waaqayyootti qalbii ofii jijjiirratanii argamu. Hin dhaga'e, hin boo'e, uffata isaa tarsaase, daaraa naqate, achi taa'etu Waaqayyoon qalbii diddiirrate. Waaqayyos hin dhaga'eef. Waa'een qalbii diddiirrachuu kennaa Waaqayyo namaaf kennudha. Ani iddoo kana irratti warri dhaggeeffataa jirtan ofii kootiifis isiniifis kanan kadhadhu bara jireenya keenya afurri qalbii diddiirrannaa akka nurraan fudhatamnedha. So that we can always be repentant. Yaa Waaqayyo Gooftaa. Repentance jechuun paartii sadii qaba. Inni jalqabaa cubbuu ofii amanuu. Dadhabbii ofii amanuu. Yes, I am weak. Yes, I am a sinner. Yes, I am rebellious. Yes, I have burden of guilt. Anarra jira. Cubbuun qaba, yakkan qaba, balleessaan qaba, dadhabbiin qaba, dogoggoran qaba. Si yakkeera, ollaa koo yakkeera, boleessa koo yakkeera, boleettii koo yakkeera. Amanuu of keessatti. Second, confession of sin. Cubbuu ofii himachuu eessatti? Waaqayyoon duratti, obbolootas duratti. Asirratti Luther gaafa barsiisu maal jedhaa? Be a bold sinner jedha. A bold sinner jechuun cubbuu kee hin dhoksin jechuudha. Himadhu cubbuu kee jechuusaati. Confess your sin. Kana booddee absolution of sin. Dhiifama cubbuu kee immoo fudhadhu. Amaniiti fudhadhu. Akka nama bishaan dhuguutti dhiifama cubbuu keeti fudhadhu. Amani cubbuu kee. Amani yakka kee. Isa dogoggorte amani. Beekaa gooteetta, utuun beekin gooteetta. Wantati goote dogoggora fakkaate namattis mul'ateera ta'a. Namni yaadaan sitti miidhameera ta'a. Tu beektuu yakkiteetta. Ani balleesseera, yakkeera, cubbameera isa jedhu fuula Waaqayyoo duratti kun si jalaan fudhatamin. Fuula Waaqayyoo duratti kun si jalaa hin hatamin. A spirit of acknowledging your sin. Eenyummaa cubbuu keetii erga amante booddee confess himadhu cubbuu kee. Sana booddee gaafa dhiifamuun cubbuu sitti labsamu fudhadhu, believe it. Kufanii ka'aniiru Daawit fa'aa, kufanii ka'aniiru Phexros fa'aa, kufanii ka'aniiru gurguddoonni namoota Waaqayyoo, kufanii ka'aniiru macaafni qulqulluun isaan guutameera, kufanii ka'aniiru Abrahaam fa'aa, kufanii ka'aniiru Yaaqoob fa'aa. Our God is a God of restoration. Atis haaraa miti. Kufteen kaata. Waaqayyo dadhabaa hin jibbu. Of tuulaa jibba malee. Waaqayyo dadhabaa hin jibbu. Of tuulaa jibba. Of himaa jibba. Of dhaadataa jibba. So, repentance is a great means. Kuni gaa kennaa Waaqayyooti. Yoo Waaqayyo namaa kenne malee garuu namni qalbiin diddiirratu baay'ee kan isin dinqu. Repentance is a gift of God. Amma ijoollee sadiin qaba kan Waaqayyo naa kenne labsii, deebii, raayyaa. Carraa Waaqayyo naa kenneeni amma si'a baay'ee manaa waan an hojjedhuu fi biiroo kooti ala lafti isaanii study roomiin isaanii. Na biiroon koo kun balballi isaa irraa si'a 3-4 banamaa oola. Daqiiqaa 20-30 keessatti si'a tokko inuma banama. Amma sababii lallabarra jiruuf hin dhufne malee. Maaliif banamaa yoo jettan kissiidhaaf banama. Yookiin labsiif raayyaatu wal lolee, yookiin deebiif raayyaatu wal lolee, yookiin raayyaaf labsiitu wal lolee. Kanaaf hojiin koo guyyaa keessaa parsantiin isaa 20-30 hojii conflict resolutionidha. Araaran hojjetaa oola mana kana keessa. Rakkinni inni guddaan garuu hundumtuu wal himata malee anatu balleessee jedhee kan balbala kana banee ol seenee argeen beeku. Gaafa balbala banu daadi raayyaan kana goote. Daadi labsiin kana godhe.
daadi abalu kana godhe garuu enya kana anisi wajjinin taphachuudhaaf gadi ba'ee video game tu taphataa jirru waa tokko tarratti wal dadhabne labsiini aaree fincilee achi taa'ee bakka tokkummaa keenya keessaa gadi ba'ee achi taa'ee sosobnes waan goos dhabne booddee gaming dhumee gaafan biiroo koo keessa galu gara daqiiqaa 20 booddee dhufee bane balbala rukute ol seene daadi naan jedhe wayifan dhufee naan jedhe maaliif dhiifama gaafachuun dhufee attitude ko silaa sirrii miti naan jedhe wow I said what a miracle kanaaf would you forgive me gaafani naan jedhu keessa koo turukutame would you forgive me daddy because my attitude was not right yede maalinni waaqayyotu gargaareen iddoo sanatti afura qulqulluutu itti bu'e namni yoo afurri qulqulluun itti bu'e malee kanan godhu gaafa afurri qulqulluun sitti bu'u garuu waldaa kiristiyaanaa keessa rakkinni hin bada haadha manaaf abbaa manaa gidduudha rakkinni hin bada maatii gidduudha rakkinni hin bada biyya gidduudha rakkinni hin bada har'a biyya keenya keessa yoo fudhattanii social media digital media mainstream media akka margaatti biqilaa jira iddoo hundumaatu banata why qalbii diddiirrachuudhaaf banata miti cubbuu isaa himachuudhaaf banata miti cubbuu nama dhoosuudhaaf nama balaaleffachuudhaaf diina isaa expose gochuudhaaf waraanaa fi propaganda gadhiisuudhaaf sobaan dhugaa ba'uudhaaf isa kanaaf banama baay'insa isa kanaaf banama opposite of the will of God sabni keenya iddoo kana irratti dogoggora qaba kana hubanneerra kana qajeelchuudhaaf miidiyaan kun baname rakkina saba keenya lakkoofne irraa dogoggora sanarraa deebi'uudhaaf baname kan jedhu takka seenaa addunyaa kanaa keessatti hin jiru namni miidiyaa banatee miidiyaa kana kanan banadhe dadhabbii koo rakkina koo kufaatii koo irraa waanan arge isinitti himuudhaaf achirraa immoo isinis akka barattan gara qalbii diddiirrannaatti akka dhuftan kan jedhu hin jiru everybody namni hundumtuu eenyummaa isaa ol kaaseetu himaa kanarraan kan ka'e ayyaanaaf yaada waaqayyo irraa fagaata dubbii waaqayyo iddoo kanatti kan inni nuun jedhu gaafa afurri qulqulluun nutti bu'u wanti afurri qulqulluun hojjetu keessaa inni jalqabaa gara qalbii diddiirrannaatti nu fida cubbuu keenya akka nuyi amannu nu godha kana booddee akka nuyi himannu nu godha kana booddee akka nuyi dhiifama cubbuu godhannu nu godha environment nuyi itti guddannes comment ishee kana duwwaan kennee darba yeroon see jalqabaa biyya Ameerikaa dhufee Atlanta Georgiaatti manni barumsaa ani keessatti baradhee caalmaansaa African Americansitu keessa ture Black Americans African Americansin hammanaayyuu biyya Ameerikaa keessa jiru jedhee yaaduun ture dur yeroon biyya ture faranjiidhuma yaadee yaadan ture as dhufee gaafanii mana barumsaa kanatti argee baay'eenis dinqifadhee wanni akkasiis jiraachuusa achirraa garuu kanan bare keessaa aadaa African Americansi keessaa kanan arge keessaa inni tokko waa'ee lallaba wangeelaatii fi waa'ee qalbii diddiirrannaati waan kana waan sadi faarfannaa lallabaaf qalbii diddiirrannaa irratti waan baay'een irraa bare faarfannaa of qusannaa tokko malee faarfatu sagalee qusachuun humna qusachuun dafqa qusachuun hin jiru Kiristoosiif gaafa faarfatu onnee lubbuu isaa keessaa sagalee isaa dhangalaasa nama eebbisa lallabaa dhiisu wayya akka African Americansitti dubbii waaqayyoo kana miidhessee qammamee urgeessee waan achi jirtan isin fakkaata gaafa Yesus Kristos qurxummii qabduu waame gaafa lallabu waan galaana qarqara Galiilaa waan jirtan isinitti fakkeessa achitti isin fuudhee adeema great preachers of the gospel sadaffaa open repentance yoo cubbutti dogoggore yoo kaleessa sobeera ta'e ejjeera ta'e machaa'eera ta'e hateera ta'e diraagii xuuxeera ta'e mana hidhaa galee ba'eera ta'e sanbata guddaa uffata isaa uffatee maaloo carraanaa kennaa jedhetu gadi ba'ee hima buloota koo akka seera waaqayyoottis
akka standardii waldaa kiristaanaa kanaattis akka obbolummaa keenyaattis dogoggoreeran torban kana kufeera faalameeraan uffata kootu jira malee foonni koo lubbuun koo hin jiru ani xuraa'eera kufeera obboleessi keessan jedhee gaafa inni himatu namni waldaa keessatti taa'u itti fiiganiitu itti marsu wajjin iyyu wajjin boo'u harkarra kaa'u zayitiitti naqu bishaan itti dhangalaasu hin eebbisu innis hin boo'a kana booddee lubichi ka'eetu declare irratti godha brother in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I declare the entire forgiveness of your sin. You are forgiven. You are free. Gafedu. Maiki kennaida. Isumatu farfachutti kaaga. Gafachi farfanna dhangalaasu. Afurri qulqullun waldaa sana take over godha. Waldaa sana move godha. Waldaa sana heal godha. Unity of the community. Victory of the community. Kana walitti ijaaramaniitu fincila bara sanaa mo'achuu danda'an akka kanatti ijaaraman bara Martin Luther King fa akka kanatti ijaaraman university sana abbaa Martin Luther King fa'itu ijaare iddoon itti baradhisan akka kanatti ijaaraman egaa qalbii diddiirrannaan biyya fayyisa hawaasa fayyisa dhaloota fayyisa waldaa fayyisa nama fayyisa gad of deebisuu jechuun isa kana. Point number 4 baay'ee murteessaadha. Arfaffaan inni ammas nitti mukuni macaafa Daani'el boqonnaa 5 lakkoofsa 22 irratti macaafa Daani'el boqonnaa 5 lakkoofsa 22 irratti seenaa Bilxaasoor ilaalla. Seenaa Bilxaasoor atis Bilxaasoor ilmi isaa kana hundumaa utuu beektu garaa keetti gad of hin deebifne ati gooftaa bantii waaqarraa irratti kaatee ol of qabdee qodaa mana waaqayyoo keessaa baafaman siif hin dhiyeessan ati qodaa sanatti hin dhugde gurguddoonni kee dubartoonni kee sajaatonni kees akka itti dhugan goote ati waaqayyolii meetiirraa warqeerraa sibiila diimaarraa sibiilarraa mukarraa dhagaarraa tolfaman warra arguu dhaga'uu beekuus hin dandeenye jettee malee waaqayyo isa lubbuun kee adeemsi kee hundinuu harka galuuf ulfina hin kennine kanaaf jedha harkichi isa biraa ergame caaffanni kunis caafame caaffannichis akkas jedha mene taqel fares kana jechuun siikaansaa mene jechuun lakkaa'e jechuudha. Kanaaf waaqayyo bara mootummaa keetii lakkaa'eera. Mootummaan kee akka dhumu godheera jedha. Teqeel jechuun miijane jechuudha. Kanaaf miijanarra kaa'amtee hir'uu taatee argamte. Faares jechuun gargar cabe jechuudha. Kanaaf mootummaan kee gargar cabee warra Meedooniif Faarsitti kennameedha. Baay'ee kan na dinqu erga kana hundumaa dhaga'ee booddee mootichi maaloo uffata ulfinaa fidaa kabaja ulfinaa fidaa yeroo Daani'elitti biseetu mootummaa Baabiloon keessatti aangoo sadaffaa qabaattaa itti jedhe. Waa'ee aangoo sadaffaa dhumeera siin jedhaa waaqayyo dhumeera. Yommus Bilxaasoor uffata bildiimaa Daani'elitti akka uffisan warqee morma isaatti akka kaa'an abboomee mootummicha keessattis iddoo isa sadaffaa qabattee moo'uu akka labsan godhe. Bilxaasoor mootiin warra Kalaadotaa garuu halkanuma sana hin ajjeefame. Daariyoos namni biyya Meedoon immoo mootummicha fudhateedha. Daani'el itti fufe. Bilxaasoor garuu hin kufe. Maane teqeel faares jechuun hin miijanamte. Kana booddee salphattee argamte. Kanaaf mootummaan kee lakkaa'amee xumurameera. Maaltu kana fidee ol jechuu sadarkaa ofii waldhaalu. Gad of deebisuu dadhabu. Gad of deebisuu dadhabuun maal fidaa? Teqeel inni jedhu kuni qalool isa jedhu afaan Ibraayisxii irraa dhufe. Qalool jechuun qallaal isa jedhamu. Light. Salphaa. Isa Oromoon salphoo jedhu. Salphaa jechuudha. Qalool. Salphaa. Salphaa inni jedhu kuni jireenya namaa keessatti yeroo ulfinni irraa sokkudha.
ulfinni immoo maa inni kabood ulfina qaalool salphina kabood kuni ulfina jechuun Oromoo fuulduratti ulfina jechuun hin ulfaate namichi sun akka dhagaa akka sibiilaa akka gaaraa ulfina kan namarra kaa'u Waaqayyo namarra yeroo taa'udha yeroo Waaqayyo namarra taa'u yeroo Waaqayyo namarra buufatu yeroo sagaleen Waaqayyo jireenya namaa bitu yeroo sagaleen Waaqayyo jireenya namaarra jiraatu yeroo sana namni akka sibiilaa ulfata sagaleen Waaqayyo namarra hin jiru taanaan Waaqayyo namarra hin jiru taanaan ulfinni Waaqayyo namarra hin jiru taanaan namni baala isa kana gaa mene lakkaa'ame teeqeel faares himmi janamte teeqeel jechuun hin salphatte jechuudha salphattee argamte mootummaan kee kunoo har'a sirraa caccabee fudhatameera kan kana fidu maayini Waaqayyoon ofirraa dhiibu Waaqayyo fuulduratti gadi jechuu dadhabu Waaqayyoon sodaachuu dadhabu ani dibatan qaba ani beekuman qaba ani aangoon qaba ani yeroon qaba ani baran qaba ani ulfinan qaba ani meeshaan qaba ani aangoon qaba ani qabeenyan qaba ani bifan qaba jedhanii ofimu hin qabdu waan tokko hin qabdu beenarii yoo taatellee hin qabdu maaliif dhaga'i ka waan dubbiin Waaqayyoo jedhu ati qaba jetteetu lakkooftaa beekuma lakkooftaa aangoo lakkooftaa qawwee lakkooftaa loltuu lakkooftaa Waaqayyo garuu hin qabduu siin jedha anatu jedha miti hin qabduu siin jedha achuma macaafa Daani'el boqonnaa 5 irratti maalitti hin jedha boqonnaa 5 lakkoofsa 24 boqonnaa 5 lakkoofsa 24 irratti warqees sibiila diimaas sibiilarraa mukarraa dhagaarraa tolfaman warra arguu dhaga'uu beekuu hin dandeenye jetta malee Waaqayyo isa lubbuun kee adeemsi kee hundinuus harka galuuf ulfinan kennineedha Waaqayyo kun eenyu lubbuun kees adeemsi kees harka koo jiraa jedha Waaqayyo fakkeenya tokko yaadadhe bara Gulf War Ameerikaaf Saddam Hussein yeroo isaan wal lolan Gulf War isa jalqabaa irratti Ameerikaaf Saddam Hussein yeroo wal lolan Ameerikaanonni Kuwait irra taa'anii fagoorra taa'anii misaayilii dhukaasaniitu Baghdad irra bu'e miti Baghdad keessa masaraa mootummaa Saddam Hussein keessa mana ciisichaa bedroomii Saddam Hussein rukutan irra deebi'een jedha Kuwait irraa dhukaasanii misaayiliin sun dhufee Baghdad keessa mana masaraa keessa bedroomii Saddam Hussein rukutan Saddam Hussein hin jiru ture gaafa sanachi akka inni hin jirres beeku garuu maa inni dhaamsisaa nurka jirtaa jechuu isaaniiti your life is in our hand jechuu isaaniiti your bedroom is in our hand jechuu isaaniiti erga Amerikaan teknooloojiif misaayiliin Ameerikaa akka kana gochuu danda'e yaadi Waaqayyoon hin qabdu waan tokko fayyaan kee harkasaa nagaan kee harkasaa biyyi kee harkasaa mootummaan kee harkasaa qabeenyi kee harkasaa qawween kee harkasaa ulfinni kee harkasaa isa kana wallaaltee jedhaan Bilxaasoriin isa kana wallaaltee maal jechuu isaati Waaqayyo isa lubbuun kee fi adeemsi kee hundinuu harka galuuf ulfinan laanne ati kanaaf mijanamtee salphatteedha ogummaan qabdu beekumaan qabdu maaliif ogummaan inni jalqabaa Waaqayyoon sodaachuudha ogummaan inni jalqabaa Waaqayyoon sodaachuu Waaqayyoon safeeffachuudha afurri Faroon afura baalageedha afurri Naabukadanaasor afura baalageedha afurri Bilxaasor afura baalageedha afura Waaqayyoon hin safeeffanne afura Waaqayyoon hin sodaanne xoofoo mana qulqullummaa ittiin qurbaanni kennamu ofii isaatiif dubartoota isaatiif kaabinee isaatiif kenneetu abbaa isheen caala jedhee dhuge afura baalagee afura salphoo afura xuraa'aa akkasittiin jedhe mene teqeel
faares jedhe hin bultu halkan kanatti jedhe hin bultu halkan kana diigee mootummaa Faroon diigeetu Meedoonii Faarsitti gargar baasee Daariyoositti kenne Waaqayyo. Kana Waaqni keenya maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. God of deebisuu is a value. Egaa jireenya Daani'el keessatti isa kana ilaallaa. Itti fufnee kutaa adda addaa ilaaluu hin dandeenya. Nugaa har'aaf ergaa kana yoo waraabameera ta'e namoota kan biraadhaanis qaqqabsiisa. YouTube'dhaaf Facebookii keenya irras hin keenya qaqqabsiisa. Namoonni ittiin hadammaqanii maaliif Waaqayyo ol nu qabuu barbaada. Macaafa Yaaqoob boqonnaa 4:10 irratti isin ati Waaqayyo duratti gad of qabi inni immoo ol si qabaayedha. Har'a Waaqayyo maaliif kana sitti dubbata ol si qabuu barbaada. Dargaggoota Minneapolis keessa jirtan sagantaa kana qopheessitanii na afeertan ajandaa Waaqayyo maa inni ol nu qabuu barbaada. Principle 2020 jedhee Waaqayyo kan inni naa kenne from Deuteronomy chapter 20 verse 20 mishigii galiyaati. Waan sin barbaachisne muka hin barbaachisne baala hin barbaachisne amana hin barbaachisne durii murii gati mishigii gali sistamiin si fuuldura jiru gadi jedha hin kufa. Magaalaan si fuuldura jiru hin kufa. Ati immoo irraa adeemta hammasittuu gali mishigii gadi jedhi. Attamitti gadi jettaa isa jedhu sila dubbadheera. Dhiisi ulfina isa jettu sana. Of tuulummaa, qulqullummaa, beekuma, qabeenya, eenyummaa, maalummaa isa jettu kana dhiisi harka Waaqayyootiif kenni isa. Atoo hojjedhu hojii. Obboleessa kee, obboleettii kee, haadhoo kee, maatii kee, fira kee, saba kee, waldaa kee, lammii kee, naannoo kee gargaaruu irratti focus godhi. Do what you can. Focus on doing. Not on arrogance, not on pride. But on doing action irratti godhi. Gabrummaa jechuun, garbummaa jechuun hojii utuu galatan barbaadin, utuu bu'aan barbaadin calluma iniiti hojjedhu. Utuu si arrabsanii, utuu sitti duulanii, utuu sitti tufanii, utuu si tuffatanii, utuu si jibbanii, utuu si dhiibanii calluma jedhiiti hojjedhu. Hamma du'aatti hojjedhu. Waaqni kee ol si qaba. Ol qabaan kee nama miti. Obbo Abaluu adde Abaluu miti ol qabaan kee. Ol qabaan kee Waaqarra jira. Inni gaafa dhufee harka isaatiin ol si qabu, ol qabaan hamma isaatti ol si qaba. Hammi isaa immoo maal akka ta'e ati iyyuu beekta. Gaafa gad dhuftu akkuma gaafa Yesuus Kiristoos dhalate sabaa sagal dhufanii gad ilaalan eessatti lafanni dhalatee ciisu dallaa sa'aa keessatti economically gad ilaalan psychologically gad ilaalan emotionally gad ilaalan anthropologically gad ilaalan sociologically gad ilaalan geographically gad ilaalan geographically Beetlehem gad deebituudha economically iddoon jiru hiyyeessa sociologically hawaasni inni keessatti dhalate tikeedha gadi geographically Beetlehem gad deebituudha in every aspect iddoo gadi ilaalamutti dhalate gadi asii gadi ilaalan gaafa inni dhalate gaafa inni du'ee du'aa ka'ee asii ol deemu garuu asii ol ilaalan gaafa dhufu gadi ilaalame gaafa deemu garuu ol ilaalame gaafa dhufu ofii isaatii gad of qabe gaafa waaqni isaa ol qabe garuu ol ilaalan gaafati gad of qabdu harki Waaqayyo ol si qaba. Warri har'a gadi si ilaalanii tu jedhanii sitti tufan gaaf tokko ol si ilaalaniitu harka isaanii afaan irra kaa'atu. Guyyaan sun hin dhufa. Guyyaan sun dhufaa jira. Akka guyyaan sun dhufuuf garuu ulfina barbaaduu irratti focus hin godhin. Gad of deebisuu irratti focus godhi. Mishigii galuu irratti focus godhi. Tajaajiluu irratti focus godhi. Barcuma kaa'uu irratti, bishaan ol qabuu irratti, nama gargaaruu irratti, waldaa tajaajiluu irratti, yeroo kee kennuu irratti, horii kee kennuu irratti, of dhossuu irratti, galata jibbuu irratti isa irratti focus godhi. Hojii hojjechuu irratti focus godhi. Gaafasuu harki Waaqayyoo dhufeetu gatii kee baasa. Afurri Fara'oon, afurri Bilxaasor tokko tokkoon hin rukuta Waaqayyo. Afura ciigaasisaa, afura baalagee, afura of tuulummaa tokko tokkoon hin dhaa Waaqayyo gatii ishee kennaaf. Ati garuu kana jalatti gadi jedhi. Waaqni koo gooftaan koo isinaa eebbisu
araarri waaqayyoo, ayyaanni waaqayyoo, eebbi waaqayyoo inni yabbuu ta'e, dibanni waaqayyoo inni furdaa ta'e, dubbii waaqayyoo inni garaa nama ciibsu yeroo hundumaa isin irra haa jiraatu. Waaqni koo isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha. Nagaa waaqayyootiin nuuf jiraadha. Ameen. Eebbifame. Gooftaan koo guddisee si haa eebbisu. Wannooma tokko duwwaan dubbisa. Kan biraa jechuuf jechootan qabu waan ta'eef. Macaafii Faarsaa boqonnaa 119 irra lakkoofsa 300 irra akkas jedha. Wantati jettee attama natti mi'aa'a. Isa dammi afaan kootti mi'aawu caalaa anatti mi'aa'a jedhanii Faarsaa kana barreesse. Yaada koo naa ibsadhee kana yaade dubbii kana barumsi har'a barsiifamne Waaqayyoo galata isaa hundumaa walitti qabee haa fudhatu. Dr. Gammees haa eebbisu gooftaan. Faarfataa Bafaqaaduus baay'ee galateeffachuun barbaada. Innis yeroo isaa kenneetu nu tajaajilee wanta akkas mi'aawu kana argineetu attamitti biraa deebinaa jedhu dargaggoonni Minneapolis Dr. Gammee. Si gaggeessu dura obboleettiin keenya miimmiin gidduu keenya jirti. Yerusaalem amma carraa siifan kennaa Dr. Gammeef Waaqayyoon kadhanna waliini. Miimmii waliin Waaqayyoon kadhanna. Sagantaan keenyi torban lamaan ammasitti mufaa kurarfanarraas yoo gooftaan jedhe akkasumatti wal argina. Amma miimmii nafeera. Miimmii yoo jiraatte sagalee kana dhageessisi. Dr. Gammeef kadhanneetu sagantaa keenya gara xumuraatti finna. Tole, Waaqayyo walii wajjin galateeffannaa. Waaqayyo isa carraa nuuf laatee immoo yeroo bareedaa akkasii barumsa dinqisiisaa keessa namaa seenee saaqqatee isa seenu barumsa akkasii isa nuuf laate Waaqayyoof galanni haa ta'u. Garbicha Waaqayyoos Waaqayyo dachaa godhee si haa eebbisu.